Abba, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoo. Ameen. Dubbii sagalee keetii kan ittiin dubbannu arraba keenya saaqtee laphee keenya hubachiistee dubbii sagalee keetii akka nu barsiistuu fi fedha keef jaalala kee nuuf ta'u. Kabajamtoota abboota keenyaa luboonni, jaallatamtoota obboloonni keenya daaqonoonni, ijoolleen Waaqayyoo abbootiin, haadholiin, faarfattoonni akkasumas fakkeenya mootummaa Waaqayyoo kan taatan daa'imman maqaa Waaqayyoo isa jiraataa harka isaatiin bifa isaatiif fakkeenya isaatiin nu uummatee ijoollee isaa nu taasisee abbaa keenya nuuf ta'e maqaa Waaqayyoo isa jiraataatiin akkam jirtu akkamitti yoo nageessanii. Ameen. Akka galateeffannuuf arraba keenya cubbuu dubbachuurraa adda baasee qaama keenya miilla keenya daandii cubbuurraa deebisee iji keenya akka qajeelina ilaaluu fi karra isaa jireenyaa nuuf saaqee barruu isaa qabbanaa nuuf diriirsee akka irra teenyee isa dhaggeeffannuuf kan nuuf eeyyame maqaan isaa bara amma baraatti kan galateeffameef kan eebbifame nuuf haa ta'u. Waggoonni kee tasumaa hin dhumani. Waggoonni kee tasumaa hin dhumani. Macaafa faarfannaa faaruu Daawit faarfannaa 101 yookaan ammattuu keessatti 102 lakkoofsa 27 irraa mata duree argannudha. Jecha kanaa qulqullichi Daawit umurii isaa jiraate keessatti namoonni baay'een isa biraa barri lakkaa'amee fi umuriin isaaniif daangeffame gaafa dhumee jedhu darbee kan jiraatu Waaqayyoon qofa akka ta'e. Innis bara isaatti abbaan isaas Waaqayyoon tajaajilanii akka darban hubatee jara dabarsee addunyaa dabarsee bara baraan jiraachuu kan danda'u Waaqayyoon duwwaa kan ta'e umuriin isaa kan hin beekamne barri kan hin lakkaa'amneef ta'uu isaa hubatee waggoonni kee tasumaa hin dhumani kan mucaa namaa garuu lakkaa'amee kan dhumu ta'uu isaa faarfannaa isaa kana irratti nutti ibse. Egaan waa'ee waggootaa gaafa kaasnu baga ittiin sin ga'e waggaa haaraa waliin jechaa aniif isin bara sarakkinaa fi bara saliphinaa 5,500 sana dabarsinee waggaa simachuun rakkoo simachuu ture gatii ta'eeraaf waggaa dabalachuun rakkoo biraa dabalachuu ture gatii ta'eef osoo Kiristoos hin dhalatiin gammachuun waggaa jijjiirraadhaan dhufuu hin jiru ture. Osoo Kiristoos dhalatee bara eebbatti hin jijjiiriin bara gammachuutti hin jijjiiriin osoo Kiristoos dhalatee abaarsa baraa wajjin lakkaa'amu sana barri dabalamuun cubbuu dabalchiisa gatii ta'eeraaf lakkoofsa cubbuu addaan kutee barri bara qajeelinaa bara kennaa Waaqayyoo keessatti baay'ate ta'uu itti gaafanuuf jijjiiree jedhu bara haaraa ga'uudhaaf baga gammadda waliin jechuu dandeenyerraa. Kanaaf irra deebinee bara qalbii jijjiirannaaf nuuf kenname bara gammachuudhaaf nuuf kenname bara Waaqayyo eebbaaf dabalee nuuf kenne bara haaraa bara 2014 baga nagaadhaan geessan baga gammaddan. Egaan waggoonni kan lakkaa'aman waa'ee waggootaa gaafa kaasnu barri osoo addunyaan kun hin uumamin barri lakkaa'amaa hin turre yookaan umuriin jiraatame hin beekamu. Addunyaan kun akka carqiitti yookaan immoo akka erbeetti walitti qabamee gaafa dabarfamee jedhus barri isa booda lakkoofsisaa ittiin fufu. Maaliif yoonna jennee wanti ka'umsa qabu tokko xumura hin qabaata. Kanaaf jecha akka seera mana kiristaanaa keenyaatti akka barsiisa macaafa qulqulluu keenyaatti addunyaan kun ifatti akkuma taa'e osoo Kiristoos fooniin addunyaa kana irratti dhalatee hin mul'atin dura waggaan 5,500 lakkaa'ameera.
barri kun bara waadaa yookaan immoo waggaa kana booda dhaladhee sin fayyisa jedhee Waaqayyo Addaamiif itti waadaa galee haa ta'uyyuu malee waggaan kun dhaloota Kiristoos dura edda lafti argamteeti qabee waggaa lakkaa'ame ture. Erga Kiristoos dhalatee addunyaa kana fayyisee immoo bara haraaraa, bara dhiifamaa, bara fayyinnitti argame amata miraati jennee waggaa 2013 lakkoofne 14 irratti argamna yeroo ammaa. Kanumaaf iyyuu addunyaan har'aa irra jiraannu kun dacheen har'aa irratti dubbannu kun dacheen ammeenyis gaarummaanis irratti hojjetamu Waaqayyoos gantoota bukkeetti itti arrabsamu kunis warra amantoota Waaqayyo filate akka kootiif akka keessanii kana bukkeetti maqaan isaa itti faarfatamu birattis dacheen kun waggaa 7,514 edda uumamtee qabachuu seeti guyyaa irraa. Kanaaf egaa waggaa 7,513 dacheen jiraatte kun maaliif barri lakkaa'amaaf jennee gaafa ilaallu samaayinii fi yookaan immoo samiinii fi lafti in darbu kan bara baraan jiraatu dubbii sagalee Waaqayyo duwwaa akka ta'e qulqullichi Maatiyos wangeela isaa irratti nu barsiisa. Qulqulluu Yohaannisis mul'ata isaa irratti samii moofaa fi lafti moofaan sun in darbani addunyaa haaraa fi samii haaraa dhufaa jiru sanas nan argee jedheetiyyuu barsiisa. Isa kanaaf waggoota Waaqayyoo yookaan immoo waggoonni kee dhuma hin qabani xumura hin qaban jedhee qulqullichi Daawit Waaqayyoof kan dubbate inni xumura hin qabne kun isa amma lakkaa jiru waggaa 7,513 irra geenye yookaan waggaa 2014 bara araaraa jennu kana isa kana osoo hin taane bara isa kan Waaqayyooti inni qulqullichi Daawit jechaa jiru. Barri inni kun immoo akka inni dhumu gatii beeknuuf amma xumura isaatti lakkaa'amaa jira. Amma yoomiitti lakkaa'ama? Amma guyyaa samiiniif lafti darbanitti amma murtiin addunyaa kennamu duwwaatti lakkoofsi baraa kun itti fufa jechaadha. Kanaaf iyyuu waggoonni kee hin dhuman kan jedhaman umurii isaaniif isin 60-70tti jiran yookaan umurii isa abboonni keenya kaleessa jiraatan sana miti yookaan immoo dhaloonni kana booda isa isaan jiraatan miti. Baroonni kee in lakkaa'aman yookaan immoo xumura hin qaban inni jedhame inni qulqullichi Daawit dubbate isa waggaani nama bukkeetti 1,000 bukkeetti waggaa tokkodha jedhee qulqullichi Phexros dubbatu sanadha. Aniif isin umurii waggaa 60 jiraanne yookaan umurii waggaa 80 jiraate addunyaa kanarraa obbaafate yookaan waggaa 100 jiraate jennee kan inni waamnuuf sun fuula Waaqayyoo duratti waggaa tokkollee akka hin guunne macaafni qulqulluun nutti hima. Fuula Waaqayyoo duratti waggaan tokko waggaa 1,000 lakkoofsa namaatiin gatii ta'eedhaaf jechaadha. Aniif isin akka lakkoofsa Waaqayyootti waggaa tokkollee jiraataa hin jiru jechaadha. Addaan waggaa tokko fuula Waaqayyoo duratti jiraachuudhaaf macaafa Kufaalee boqonnaa 6 irratti maal jedhe? Ati waggaa 1,000 jiraachuudhaaf 70 hanqistee jedha. Atis biyyootti dabalamtee in awwaalamte waggaa siif kaa'ame 1,000 keessaa 70 hin hir'istee jedheetiyyuu dubbata. Kanaaf waggaa 1,000 lakkoofsa mucaa namaatiin fuula Waaqayyoo duratti waggaa tokko gatii ta'eef aniif si waggaa tokkollee Waaqayyoon duratti akka jiraataa hin jirre Waaqayyo karaa macaafa qulqulluutiin karaa barreessitoota macaafa qulqulluutiin nu barsiisa jechuudha. Kanaaf iyyuu Waaqayyoodhaaf waggaa hin lakkoofnu. Baga keessan bara 2014 gaafa waliin jennu Waaqayyo bara 2014 jechuu keenya miti. Anaaf isiniyyuu bara isaa isa hin lakkaa'amne kanarraa qunxuree Waaqayyo anaaf isiniif kenne. Irraa cabsee irraa hir'iseetiyyuu lakkaa'anaaf isiniif kenne. Lakkoofsa seenuuf kennamte kana keessaa ga'aniif isin araara bara itti ta'e 2014 ga'uu keenyaaf iyyuu aniif isin Waaqayyoon galateeffachuuf akkasitti walitti qabamnaa jechuudha. Waggoonni Waaqayyoo maali jennee gaafa ilaallu tokkoffaa irratti waggoonni Waaqayyoo kan xumura hin qabnedha. Kan xumura hin qabne duwwaa osoo hin taane immoo kan ka'umsa hin qabnedha. Waaqayyoo osoo samiidhaaf lafa hin uumin osoo Addaamiif Hewaanii hin uumin fuuldura jiraataadha moo jiraataa miti? Jiraataa ture. Waggaa meeqa jiraate? Hin beekamu isaaf barri lakkaa'amu. Samiiniif lafti hin darbu. Waaqayyo garuu isa boodas hin jiraata. Aniif isin guyyaa deebi'ee dhufuu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa murtii xumuraa sana eeggachaa jirra.
waaqayyo garuu murtii sana booda injiraata moo injiraatu injiraata kanaaf waaqayyo barri isaaf lakkaa'amuu hin jalqabamne barri isaas lakkaa'ame maal hin ta'u hin xumuramu barri uumamtootaaf lakkaa'ama kanaaf barri uumamaadha jechuudha namni tokko waggaa 60 akka jiraatu waaqayyo gaafa uume jedhu waggaa 60 isaa sana fixeetii waggaa 60 isaa wajjin hin du'a waa'ee waggaa 60 nama du'e sana lammata deebi'ee hin ka'u jechaadha isa kanaaf waaqayyoof barri isaa lakkaa'ame kan hin dhumne yookaan ka'umsaaf xumura kan hin qabneedha bara waaqayyoo kan jedhu waaqayyoon kan qajeeludha barri waaqayyoon kan qajeeludha faarfatichi daawit faaruu isaa boqonnaa 65 lakkoofsa 11 irratti maal jedhe ati harka keetiin baroota ni qaqqajeelchitaa jedha barri waaqayyoodhaan qaqqajeela bara isa harka isaatiin qaqqajeelu bara isa harka isaatiin diddiriire kana keessa waaqayyo bara araaraa bara dhiifama bara addunyaa kanaaf dhiifamatti godhe waggaa 2014 nuuf kenne aniif isin warri umurii wal fakkaannu kun immoo kaan keenya waggaa 30 baay'een keenya waggaa 25 isaan kaan waggaa 70 keessaa jiraannee irraa jechaadha keessaa jiraannee bara araaraa kana lubbuudhaan jiraachuu itti fufna garuuti fooniin addunyaa kanarraa gaafa dabaru barri araaraa kan waaqayyo garuu lakkoofsa malee lakkaa'amu malee itti fufaa jechuudha dhaloonni akka bajataatti kan lakkaa'amee isaaf kenname itti jiraate bara sana eenyuuf dabarsee as rakkabaaf waaqayyoodhaaf deebisee kenna bara waaqayyoo akkuma bajetni gaafa bajetamee jedhu waggaa tokko bajeta amma naggaa jedhee waajjiraalee yookaan manneen barreessaa adda addaa gaafa bajeta kennanii jedhan bajeta sana qaamni hojii sana ittiin hojjetu amma murtaa'e hojii irratti hin oolche gaafa barri bajetaa sun cufamu immoo waajjira sanaa fi deebii godhaa jechaadha barri jalqabaaf xumura hin qabne kan waaqayyooti malee kan uumamtootaa miti barri waaqayyoo lakkoofsa kan hin qabneedha barri waaqayyoo kan hin dulloomneedha waaqayyo barri isaa hin dulloomu fakkeenyaaf yeroo ammaa kana waaqayyoof galanna ta'uti baga bacaqii gannaa keessaa baatanii booqa birraa agartanii baga bara moofaa keessaa baatanii bara haaraatti ceetanii waliin jedhe waaqayyoodhaa fi barri moofaanis barri haaraanis hin jiru waaqayyoodhaa fi barri hundumtu isaan maaloodha isaaf haaraadha namni gaafa waggaa 70 jiraatu waggaan 70 sun isa dulloomsa kanaaf waggaan isaas innis wal faana maal ta'u jechaadha in moofa'u jechaadha barri waaqayyoo garuu bara baraan maaloodha haaraadha barri waaqayyoo kan hin moofamneedha Ermiyaas boo'icha Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 22 irratti baroonni kee hin moofaanu jedha baroonni kee hin moofaanu baroonni kee hin dullooman waaqayyo haaraa gatii ta'eedhaaf boo'icha Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 22 irratti maal jedha ganama yeroo hundumaa waaqayyo maaloodha haaraadha jedha waaqayyo haaraadha aniif isin warri keessa jirru haaraadha taanaan barri nuu keessa jiraannu yoomiyyuu haaraadha jechaadha waaqayyo bara baraan dulloomuuniif moofa'uun isa keessa hin jiru gatii ta'eeraa fi baroonni isaa wajjin haaraadha waaqayyo barri isaas hin dulloomu waaqayyo dullumni moofa'uun dadhabuun amala isaa keessa waaqummaa isaa keessa gatii hin jirre bara isaa keessas hin jiru barri moofa'uun mucaa namaatiif sababni isaa uumamni hin dulloomaa barri isaa moofaa kanaaf bara moofaa keessaa gara bara haaraatti ceetan kan nu waliin jennuuf waaqayyo kennaa godhe bara kana dabalataan gatii nuuf kenneef kennaa waaqayyo kennu keessaa inni guddaan yeroodha waaqayyo kennaa tolaan ni kennu inni guddaan isaa yeroon isa jalqabaati yeroon maaliif yoonna jenne itti akka jijjiiramnuudhaaf waaqayyo birrii miti kan inni nuuf kennu yeroo nuuf kennu itti akka jijjiiramnuudhaaf waaqayyo kan inni nuuf kennu qalbii jijjiirannaa dura yerootti qalbii jijjiirannu nuuf kenna kanaaf iyyuu waa'ee yeroo gaafa ilaallu yeroon egaa yookaan waggaan kennaa waaqayyooti waaqayyo isa lakkaa'amee hin dhumne sana keessaa waajjirri tokko bajataa walii galaa yookaan immoo galii waajjira sanaa iddoo tokko duwwaatti hin dhangalaasu isa kaan waajjira sana keessatti hambiseetu seektaraalee hojii hojjetan sana hundumaa fi akka humna isaaniitti
akka dandeetti itti hojjechuu fi mana barreessa sanaaf akkaataa barbaachisutti qoqqoodeeti iyyuu hiraafi. Waaqayyoos akkuma kana isa lakkaa'amee dhumne sana keessa isa tokkoof 60 isa tokkoof 70 isa tokkoof 80 qoqqoodeeti iyyuu kennaaf. Maaliif kana goote jedhee bara irratti Waaqayyoon himachuu garuu kan danda'u gonkumaa hin jiru. Kanaaf barri namaa cubbuu isaarraa kan ka'e garuu gabaabbateera. Waaqayyo kennaa isaa lakkaa'amee dhumne kana guutummaa isaa dhangalaasee kennuudhaaf bara baraan Addaam akka jiraatuuf yoo uumame illee hojii bara baraan isa jiraachisu hojjechuu gatii hin dandeenye bara isaa gabaabsee Addaamiin waggaa 930tti addunyaa kanarraa kan fudhatamu taasiseera. Amma Nohitti achi dhufnee gaafa ilaallu namoonni waggaa 100 lakkaa'amu jiraataa turan. Bara Nohi keessa badiin ilmaan namaa addunyaa kana guutee xoofoo guutee dhangala'ee fuula Waaqayyo duratti gadda bal'isee gaafa jiru Waaqayyo saba namaatti addunyaa kanatti gadduurraa kan ka'e cubbuu mucaa namaa addunyaa kana gatii abaarsiseedhaa fi Waaqayyo bara isaa kana hin gabaabse. Kanaaf Nohi saba isaatiin akka jedheen saba bara sana turaniin Waaqayyo isin dagattaniittuuni fuuchuudha heerumuudha hedduudha sagaagaluudha atuura wal ajjeesuudha wal balleessuudha inni humna qabu isa humna hin qabne balleessuudha wal dhiibuudha wal balleessuudha kana irratti bobbaatan gatii ta'ee fi balleessaa keessan irraa deebi'a qalbii jijjiirradhaa gara Waaqayyootti deebi'a jedheetiyyuu saba kanatti osoo barri itti darbuu isaanii itti abaaramuu isaanii jalatti hin dhufiin akka isaan deebi'anuu fi saba kana kadhataa ture. Sabni kun hin didan Waaqayyo umurii keessan gabaabseera. Kanaaf iyyuu umuriin keessan waggaa 120tti galeera gatii ta'eeraa fi ammas qalbii jijjiirradhaatii gara Waaqayyootti deebi'a. Waaqayyoon kadhadhaa dhiifama Waaqayyoon gaafadhaa jennaan ammas sabni kun dhaga'uu dide. Waggaan 120 immoo baay'eedha. Kanaaf waggaa 100 fedha foon keenya isa Waaqayyoon jibbisiisu sana hundumaa raawwannee waggaa 20 see nu afte sanatti qalbii jijjiirrannee gara isaatti deebinee dhiifama gaafannaa. jedhaniitiyyuu bara tolaan Waaqayyootti kenname Waaqayyo harkaa kennameef bara tolaan qoxaariin isaallee harka Waaqayyoo keessa jiru inni 900 irraa 120tti gadi buuse 120 irraa 0tti gadi buusuu akka ni danda'u illee hubannoo gatii hin qabneedhaa fi 100 irratti karoora baafatan jal'inatti hojjechuudhaaf balleessaatti hojjechuudhaaf cubbuutti hojjechuudhaaf waggaa 20 si'afteetti qalbii jijjiirrannaa jedhan Waaqayyo harkaa tankolii yookaan immoo hammeenyi namootaa ibaahummaan namootaa filsifinnaaf saayikooloojiin namootaa Waaqayyo harkaa gonkumaa harkaa bahuu danda'u gatii ta'ee fi yeroo isaan hin beeknetti umuriin keessan 120 gaafa jedhamu waggaa 100 cubboo jedheen 20 qalbii jijjiirradhaa kaalkuleeshinii isaa hojjetatan kana booda namni hundumtuu guyyaan beeknetti akka fudhatamu Waaqayyo taasise guyyaa hin beeknetti aniif isinarra waggaa 70 moo umuriin keenya waggaa 80 moo umuriin keenya dargaggummaatti moo umuriin keenya waggaa 5tti moo umuriin keenya har'as taa'uu keenya beekna malee bara haaraa 2014 kabajachuu keenya beekna malee 2015 nu keessaa eenyu akka kabajatu namni irgixanyaa ta'ee beeku jira nu keessa gonkumaa hin jiru maaliif sabni barri lakkaa'amee barri kee ammana jedhamee gaafatti kennamu bara Nohi keessa maal godheera kaalkuleeshinii hojjetatee 100 nan sagaagala 100 kanatti cubbuun hojjedhaa Waaqayyo hin gaddisiisaa isii waggaa 20tti dhiifaman gaafadhaa kanaaf 100 jiraadhu 19 jiraadhu 90 jiraadhu ati beekuu hin dandeessu guyyaati hin beeknetti akka attuun namni osoo rafee jiru osoo hin beekne halkan mana isaa cabsitee qabeenya isaa guurtutti halkan kana lubbuun kee hin fudhatama akka jedhame sana barri nuuf kenname waggaan isaallee nu jalaa dhokate guyyaa waamicha keenya nu jalaa dhokate guyyaatti waamamnu gatii hin beekneedhaa fi aniif isin bara cubbuu keenya dheeressineerra jechaadha. Waaqni abboota keenya gargaare, Waaqni abboota keenya amantaatti jabeesse, Waaqni abboota keenya kennaadhaan guute, kennaa isaatiin nu guutuun fedha isaatiif jaalala isaa nuuf haa ta'u, abdii keenya abdii lalisaa godhee amantaatti nu jabeessuun fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u, inni nu barsiise Waaqayyo maqaan isaa bara amma baraatti kan galateeffameef kan eebbifame haa ta'u, wasbaat ለእግዚአብሔር. Maqaa Abbaa, Ilma, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoon. Ameen. Ni amanna Abbaatti dhugumaatti
ni amanna ilma dugumate ni amanna afura kulkullu mate kanenjiramne ni amanna sillaseti
sagantaa marii hayyoota mana kiristiyaanaa keenya walitiin qopheessinee jirru isiniif dhiyeessina jechuudha. Egaan qopheessaan qindeessaan sagantaa kana barsiisaa Gammachuu Tallaadha. Gaaffiin keenya jalqabaa abboota keenya wajjin kan taasisnu jechuudha. Barri haaraan kiristiyaanotaa maali? Wangeelaan akkamitti ilaalamaa kan jedhudha jechuudha gaaffiin keenya jalqabaa. Egaa hunda dura waaqni bara moofaa dabarsee bara haraatti waan fideef hundaa'uun maqaan waaqa hunda keenyaa galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Barri haaraa jechuun akka hiika mana amantaa Ortodoksii fi kitaaba qulqulluutti gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos Addaamiif ijoollee isaatiif cubbuu jaraatiif jecha dhalatee fannoo irratti fannifamee ergaa fayyisee as barri jiru bara haraaraa jedhama. Hiika kiristaanaatti bara haraaraa jechuun kana. Namni jalqaba hojii yaada isaatiin fedhii isaatiin cubbuu raawwate irraan kan ka'een waaqa irraa citee ganata keessaa ari'amee gara biyya lafaa kanatti baqachuu isaarraan kan ka'e ifa keessaa dukkanatti dhufee jira. Kanaaf dukkana jechuun kana, bara moofaa jechuun kana akka wangeelaatti. Ittaansanii immoo bara haaraa ni jedhamu akkuma sila seensa yookiin itti gala dubbii kootiitti isinitti namni hundumtuu gooftaa Yesuus Kiristoos samiirraa gad bu'ee dubaree Maariyaam qulqulleettii irraa foon ishee irraa foon fudhatee dhalatee guyyaa jimaataa fannoo irratti oolee as namni hundumtuu dukkana keessaa ifatti ba'e. Akka kitaaba qulqulluuttis akka hiika kiristaanaatti jechisaa kana. Taansinee bara haaraan nu jennu bara du'aa ka'uu jechuun namni kaleessa fedhii fi hawwii foon isaa hojjechuudhaaf raawwachuu isaarraan kan ka'e Waaqayyoon irraa du'aan layyaamee jiraateera. Isa booda gaafa gaabbu namni du'a keessa yookiin dukkana keessa ture kun gaabbiidhaan gaafa deebi'u hin haaroma. Barri inni du'aa ka'ee Waaqayyotti gaabbee Waaqayyotti araarame kun bara haaraati. Wangeelaan hiikisaa tokko kana. Barri kaleessa jira, har'as jira, boris jira. Garuu haaraa kan taasisu jijjiirama namaati. Barri mucaa namaatiif akka itti hojjetuu fi duukaa akka inni keessa jiraatuu fi qofaas osoo hin taane Waaqayyoon akka itti tajaajiluu fi itti dabalees kaleessa waan hin hojjenne yoo jiraate itti hojjetuu fi dabalataan kan itti kennamuufi. Kanaaf waa'ee bara haaraa kaasnee gaafa ilaallu durumaan kabaja bara haaraa gaafa ilaallu sabni Israa'el gaafa
Niisaan jedhanii kabajaa kan turan yookaan immoo ji'a isa torbaffaa Niisaan jedhanii kabajaa kan turanidha. Ji'a torbaffaan akkuma beeknu ji'a bitootessaa ji'a bokkaan arfaasaa itti roobudha. Kanaaf ji'a bokkaan arfaasaa itti roobu kanatti wanti haaraan itti biqilaa, sanyii haaraan itti faca'aa. Kanaaf hojii haaraan inni gootaraa keessaa qabu gootaraa keessaa isa barreen gaddaa oomishamee walitti qabame sana lafatti gad darbatee sanyii haaraa hojii haaraa hojjetee firii haaraa baratti funaannachuudhaaf yookaan immoo funaannachuudhaaf yerootti sanyii haaraa facaasanii biqilaa haaraatti argan gatii ta'ee fi waggaa sabni Israa'elotaa Niisaan jedhaniitiyyuu kabajaa akkasaa turan macaafni qulqulluun kakuu moofaa nu barsiisa jechaan. Kanaaf seenaa ayyaana kakuu duraa keessatti kabajamaa turan keessatti ayyaanni bara haaraa achi ol ka'ee kan mul'atu hin turre baay'ee. Sababni isaa jarri tokkoon guyyaa jiraaf dukkana ture saba Israa'eliif guyyaatti gammadan hin turre. Qajeelina inni hojjetes jal'ina inni hojjetes Isaayyaas raajii isaa keessatti qajeelinni keenya akka carqii abaarsaatti nu jalaa lakkaa'ame jedhee kan itti dubbatu. Barichi gaarummaa yoo hojjetanis bara abaarsaa gatii tureedhaa fi barichi inni jal'ina hojjetes bara itti badhaafamne yookaan itti siyooliin itti galee inni qulqullina hojjete immoo isa cubbamaarraa itti adda ba'ee ilaalamu bara hin taane zamana kunanii yookaan immoo bara hidhaa gatii tureedhaa fi bara haaraa jedhamee wanti dinqisiifatamee haasa'amu hin turre. Lakkoofsa isaallee gaafa ilaallu akka keenya gara gadiirraa asii ol hin taane gubbaarraa asii gadi kan lakkaa'amu ture. Sababni isaa jarri 5,500 irraa gara zeerootti asii gad dhufuudhaaf iyyuu lakkaa'u. Dukkana keessaa zeeroorra ga'anii zeeroorraa immoo ifa haaraa jalqabuudhaaf bara haaraa sana amma lakkaa'annu kan argachuudhaaf jecha hawwiidhaa fi abdii qabanuuf jecha asii gargadii lakkaa'anuu fi barri jijjiiramee dhufuunsaa isaan hin gammachiisu. Gana waggaa 5,000 jiraafa gaafa waggaa tokko darbanu waggaa 5,000 jedhanii lakkaa'u. Akkasittiin gadi buusaa gadi dhufanuu fi tokkoon bara kun dukkana malee bara ayyaanatti ayyaaneffanii tayyaanomanii itti gammadanii itti akka kootiif akka keessan kanaa adii itti uffatanii ayyaana jedhanii itti ilaalan hin turre. Gaarummaan hojjetes akka carqii abaarsaatti lakkaa'amee jira babbadaa ture gatii ta'eedhaaf. Anaaf isiniif garuu tokkoon guyyaa anaaf isiniif itti hojjenna taanaan haaraadha. Tokkoon daqiiqaa haaraadha. Kanaaf barri haaraan kan haarome dhalachuu Kiristoosiin. Barri haaraan kan inni itti haaraa ta'e adiin itti uffatamee namni itti gammadee itti wal eebbisee bagattiin si ga'e waliin jechuu jalqabee Kiristoos gatii qulqulleessee bara abaarsa ture eebbatti jijjiiree bara jal'ina ture qajeelinatti jijjiiree anaaf isiniif baratti qajeelina hojjennu akkuma sabni Israa'el Niisaan jedhanii sanyii facaasuudhaaf duwwaa ayyaana bara haaraa kabajanu aniif isin immoo hojii gaarii hojjechuudhaaf firii gaarii funaanuudhaaf sanyii gaarii facaasuudhaaf laphee qulqulluudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo iddoo gaarii kaa'uudhaaf itti laphee keenya qulqulleessuudhaaf bara haaraa kana simachuudhaaf qophaa'uun keenya bara kana akkasittiin akka kabajnus manni kiristaanaa keenya nu barsiiste barri kan Waaqayyooti hojii Waaqayyootti hojjechuutu iyyuu barbaachisaa jechaadha. Manni kiristaanaa keenya jijjiirama baraa keessatti wantoota baay'ee gumaachateetti. Fakkeenyaaf abbaa keenya Dimeexiroosii yoo ilaalle kaalendara hojjetee yookaan dhahaa baraa hojjetee mana kiristaanaa keenyaatiif kennuu qofa osoo hin ta'in addunyaa kana hundumaatiif gumaacheera. Kana qofa osoo hin ta'in abboonni mana kiristaanaa keenya akka jedhanitti bu'uurumti jijjiirama baraayyuu mana kiristaanaa ta'uu ishee ni ibsu. Kanaaf isiniif hoo abbaa keenya irraa ni gara. Sirriidhuma abbaa keenya qulqulluu fi eebbisamaan Dimeexiroos waa'ee lakkoofsa Itoophiyaa dubbatu waan salphaatti waan argame miti. Itoophiyaa amantaa Ortodoksii mana kiristaanaa Ortodoksii Itoophiyaa gaanfa Afrikaa keessatti kaalendara kanaan akkasiin beekamtu kan godhan keessaa eebbisaa fi araarri isaan irra bulu abbaa keenya Dimeexiroosidha.
kanas abbootiin keenya siluma akka seensa keenyatti itti galle barootiin iddoo lamatti kan qoodamee ilaalamu. Inni sila obbolaawwan keenya barsiisonni keenya dubbatan barri gaafa lakkaa'amuu jalqaba Addaamii hanga Nootti bara tokko jedhama. Inni bara moofaa yookiin bara baarsaa jennu sun Nohi hanga Museetti bara lammaffaadha. Museedha hanga Salamoonitti bara sadaffaadha. Salamoonii hanga Kiristoositti bara arfaffaadha. Jarri kun iddoo afuritti qoodamanii bara 5,500 jedhamanii isa dursamee kaa'ameen. Maal jechuu barbaadeeni lakkoomsi kun yookiin barri kun illee lakkaa'amuu kan dhufe iddii bara haraaraan kun eegalame miti jechaadha akka amantaa keenyaatti. Dursee bara kakuu moofaa yookiin bara abaarsaa zamana kudhanii isa jedhame sanaa kaasee eegaleetu lakkaa'amaa akka dhufeedha. Kana booda abbootiin keenya abbaan keenya isaanuma sila maqaan isaanii caqasame Dimeetiroos kan addaan baasanii kan nu barsiisee jiru jechaadha. Haaluma kanaan amantaa Ortodoksii Tawaahidoo lakkoofsa kanaa Itoophiyaa keenya addunyaatti kan beeksise bataskaana keenyaadha. Har'a mootummaas ta'ee miti mootummaa amantaa biraas ta'ee amantaa keenya dabalatee lakkoofsa kana lakkaa'ee akka eebbaatti akka barakatiitti kan kennu amantaa keenya. Kun gammachuu guddaadha nuuf. Akkamitti lakkaa'amee bara kunanii yookiin bara baarsaa isa jenne sana lakkoofsa 5,500 sana guutuu qabannee isa booda bara kana amma isa irra geenye bara araaraa geenye kanarra geenye isa walitti daanee wangeelaawii arfaniif yoo hirree bu'aansaa tokko hiramee tokko yoo argame Maatiyoos ta'a. Hiramee lama yoo argame Maarqoos ta'a. Hiramee sadi yoo argame maal ta'a? Luqaas ta'a. Hiramee afur yoo argame immoo afuraffaa wangeelaawii Yohaannisidha. Bara Yohaannis wangeelaawii jedhamee waamama. Barri kun amma akkuma nama sila isinitti hime bifa kanaan yoo hirtanii bara kakuu moofaa sanaa fi bara kana walitti daatanii afuriif yoo hirtan lakkoofsi argattan hafteen isaa meeqa ta'a? Lama ta'a. Lama ta'a jechuun akka lakkoofsa amantaa Ortodoksii Tawaahidootti bara maali jedhamee waamama? Bara Maarqoos wangeelaawii jedhamee waamama. Tokko asirraa kaa'ama. Kanaaf amantaan keenya amantaan Ortodoksii Tawaahidoodha. Biyyaaf kana buuftee jirti. Haallisee sababni lakkaawwan kana immoo callisee yaada namaatiin yaada foonii yookiin yaada saayinsawaatiin kan dhufe miti jechaadha. Hafuura qulqulluutiin kadhaadhaan qulqullinnaan abbaan keenya Dimeetiroos lakkaa'ee kan bira ga'edha malee yaada foonii yookiin yaada saayinsawaan qamaree argame miti yookiin foormulaa argame jechuu miti jechaadha. Kanaaf Itoophiyaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya keenya Itoophiyaadhaaf bu'aa guddaan isheen buuftee biyyattii kanaaf miti addunyaadhaan illee addunyaa keessaa kan addatti taanee beekamne illee tokko lakkoofsa bara keenya qabnu. Bu'aan mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo qulqullittii Itoophiyaa biyyi keenya haala adda ta'een jechaadha. Biyyoota afaan addunyaa kana keessa jiran keessaa haala adda ta'een lakkoofsa mataa isheetiin bara haaraa mataa ishee dhaattee akkasiin itti fayyadamtu. Kaalaandarii warri biraa ittiin fayyadaman keessaa biyyi keenya haala adda ta'een akka itti fayyadamtu kan godhu barumsuma yookaanis immoo dhahaa herreegaa bara haaraa kana abbaan keenya qulqullichi Dimeetiroos Phaaphaasiin biyya Iskindiriyaa jechaadha. Isanni barsiisanatuyyuu anaaf isiniif mana amantaa keenya keessatti itti fayyadamaatii jirraa jechaadha. Kunis immoo maaliin jalqabe jennee yoo ilaalle namichi Dimeetiroos jedhamu kun abbaan keenya ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'uun isaa guyyaa sanbataarraa akka inni hin tarre guyyaa biraadhaa dhaqee akka hin oolle jechaadha. Akkasumas immoo dhufaatiin hafuura qulqulluu Pharakiliitoos inni jennee ayyaanni nu kabajannu kun innis guyyaa sanbataa dabarree akka hin oolle sooma Nanawwee akkasumas abiyyi sooma guddaa isa kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechaadha. Sooma hawaariyaat isa jedhamu abbootiin keenyas sooman jarri kun guyyaa dafinoo darbanii akka jarri guyyaa biraarra hin oolle akkamitti wal qixxeeffadhee kana herreega kan argachuu danda'a jedheetu subaa eegalee
jedheetu kitaabni qulqulluun gara abbootii keenyaatiin barumsa jiru kan nutti himu. Akkuma kana gara fuula qulqulluutiin yaadni isaa sun galma ga'ee fi herreegni isaa isaaf mul'ate gara fuula qulqulluutiin hojii fuula qulqulluutiin dhahaa bara haaraa kana argateetu iyyuu mana kiristaanaa keessatti nuti ittiin fayyadamnaa jechaadha. Kunis egaa bu'uurri isaa maal yoo jenne seera uumamaa boqonnaa 1:14 irratti Waaqayyo bantii samii irratti addeessaa aduu fi urjiiwwan gaafa kaa'ee jedhu faayidaan jiraa lakkoofsa kan guyyaatiif kan torbeetiif kan waggaatiif isiniif haa ta'u jedheetu. Akkasumas immoo mallattoo isiniif haa ta'u kanaaf siin fayyadu jedhee lafarratti akka jarri ibsan dabalata immoo lakkoofsaaf illee akka jarri gargaaran akka jarri itti fayyadamanuuf kana kaa'eetu jira. Egaa akkuma sira jalqabaa irratti haasa'uuf yaaletti guyyaadhaan aduudhaan lakkooflee akkasumas immoo addeessaan lakkoofleetu iyyuu baroota kanaa barri kun waggaa 365 itti fayyadamnee bara haaraadha jennee akka nu ayyaaneffannu waggaan kun guyyaan irraa kun guyyaa addaati jennee akka nu ayyaana kana ayyaaneffannu kan nu godhe barumsa yookaanis immoo gara abbootii keenyaatiin kennaa nu kenname kan mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa qofa kan ta'e jechaadha. Kennaa hafuura qulqulluutiin gara abbootii keenyaatiin arganne kan ittiin dubbannu darbees immoo labsiin bara haaraa barri kun bara haaraati. Bara sadarbee keessatti wantoonni nu karoorfannee utuu hojjetiin hafne bara fuulduraatti immoo akkamitti raawwachuu qabna jennee akka nutti qophoofnuuf guyyaan haaraa jiraachuun isaa barri haaraa jiraachuun isaa abdiin haaraa jiraachuun isaa kan addunyaatti labsitee barsiiftu mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keenya jechaadha. Kanaatiif guyyaa har'aa kana egaa akkuma sinitti hime jalqabaa kaasee wantoota baay'eetu iyyuu gaggeeffamaa sirni qulqulleessaa hin jiraata. Kana irratti immoo baroota kana keessa dungoowwan mana kiristaanaa keessatti itti fayyadaman qamadii aarsaadhaaf dhiyaatu wayiniin aarsaadhaaf dhiyaatu uffanni wantoonni akka kanaa guyyaa har'aa maal ta'u adda baafamaniitu iyyuu hin eebbifamu jechaadha. Bara sana Waaqayyo bara haaraa godhee hojii keenya fiixaan nu baasee akka yaada isaa akka deddeebinuuf akka nu gargaaru guyyaatti labsamee namoonni hundumtuu bara haaraa kana immoo wangeelaawii yookaanis immoo misiraachuu himaa jedhamee isa guyyaan isaaf kenname sanaan isa waliin sana hubachuudhaan jireenya gaarii kan jarri ittiin jalqaban akka ta'uuf kadhannaadhaan guyyaatti jalqabamee namni hundumtuu guyyaa har'aa kana haala adda ta'een itti kabajatu jechaadha. Gara kootiin asirratti naa gahu. Anis wanta abboonni jedhan irratti yaada addaa qabaadhu osoo hin taane dhahaa baraa keessatti ga'een mana kiristaanaa bu'aa isheen dhahaa baraa keessatti biyya kanaaf buuste maaloodha gaaffii jedhu kaasnee gaafa ilaallu dhahaa baraa keessatti ga'een ishee maalii osoo hin taane ga'ee duwwaa osoo hin taane abbaa qabeenyichaati manni kiristaanaa. Dhahaa baraa guyyaa har'aa kana yeroo ammaa kana Itoophiyaan lakkooftu kanaa lakkooftee akkaataa lakkoofsa isaa abuurtee yookaan argannoo isaas argattee akkaataa isaas herreega isaas dhahaa isaas kan barsiiste mana kiristaanaa gatii taatee fi ga'ee ishee osoo hin taane guutummaa guutuutti qabeenya mana kiristaanaa keenyaa ogummaa biyya lafaa kanarraa bataskaanni Ortodoksii dhuunfaa isheetti qabdu namoota saayintistoota jedhamanii biyya lafaa kanarratti beekaman ofillee kan isheen barsiisteedha warra gananiifis warra amananiifis jennee fudhachuu hin dandeenya. Maaliif kan akkasitti kaasnu yoonna jennee tokkoffaa akka barsiisaan keenyas abbaan keenyas sila kaasanitti Phaaphaasii biyya Iskindiriyaa Dimeexiroos jedhamutiyyuu dhahaa baraa kana bu'uureesse yookaan argatee jenneedha. Kan inni ittiin argate akkaataan argannaa isaa immoo subaa'eedha. Subaa'een immoo sirna wanta dhokate ittiin mul'atu rakkoo biyyaa ittiin furamu manni kiristaanaa ogummaarra jechuudha. Ogummaarra wal'aalummaa harka Waaqayyoo keessaa ittiin beekumsi argamuu danda'u jettee subaa'eedhaan barumsi namoonni ogeessonni addunyaa kanaa bira ga'uu hin dandeenye ittiin bira ga'amu gatii ta'ee fi subaa'ee kanaan kan argame gatii ta'eef qabeenya mana kiristaanaati dhahaa baraa kan jennu jechaadha. Kanaaf egaa Dimeexiroos kan jennu duwwaan daqiiqaa 2-3 eenyu kan jedhu duwwaa kaa'ee darba. Dimeexiroos jalqabumaa jalqabee
nama biyya Aleksaandiriyaa yookaan immoo Iskindiriyaa kan ta'e gabaabaadhumatti hiikuun maqaa isaatii mastaawot yookaan immoo fullee jechuudha. Dimeexiroos jechuun fullee yookaan immoo mastaawot jechaadha. Kanaaf Dimeexiroos namni jedhamu kun mana abbaa isaa keessatti seera kiristiyanummaatiin nama guddate gaafa ta'u haati manaa isaa Li'iltawayin kan jedhamtu Li'iltawayin namni jedhamtu kun mucaa wasiila isaa yookaan eessuma isaa kan taate mucaa eessuma isaa kan taate abbaan isaa obbolaa godhee mana tokko keessatti kan wajjiniin guddise Li'iltawayin nama jedhamu mucaa jedhamtu kana jechaadha. Isheenis sababni mana abbaa Dimeexiroositti yookaan Dimeexiroosii wajjin guddachuu ishee kan fide mucummaa isheetti haatiniif abbaan ishee irraa du'anii kan turanidha. Kanaaf jarreen kun ilmaan obbolaa gatii ta'aniif waliif obbolaadha. Abbaan Dimeexiroos garuu wal fuutsisuu barbaadeetiyyuu jarreen kun wajjiniin gaa'ela isaanii akka dhaabbatan jira godha. Sababni isaa maal gaafa jennu jaarraan isaa jaarraa sadaffaa keessa gara afuraffaatti yookaan jaarraa bara wareegamummaa zamana Samaayitaati. Bara jennu sana keessa gadi ta'ee fi kiristiyaanonni lakkoofsaan baay'ee gadi bu'anii siddatii yookaan immoo buqqaasfamanii qe'ee fi qabeenya isaa irraa manni kiristiyaanaa gubamee babbadaniiru tatamsa'aniiru gatii ta'eedhaaf jechaadha. Kiristiyaanummaan hiddi kiristiyaanummaa diigamuu irraa hiddi qomoo diigamuu wayyaa. Kanaaf firri fira fuudhuun gaarii yoo hin taane iyyuu kiristiyaanni immoo kiristiyaana fuuchuun isaa dirqama gatii ta'eef jedhee seera mana kiristiyaanaa yeroo sana tureen jechaadha. Gantoota fuuchuu hin qabu jedheetiyyuu Dimeexiroosiin kana mucaama wasiila isaatii yookaan eessuma isaa mana abbaa isaa keessatti wajjin guddatte akka fuudhu godhe. Yeroo kanatti guyyaa sirni gaa'ela isaanii cidii godhamu kanatti jarri sirna gaa'ela isaanii akka raawwatanuu fi gaafa galgala mana tokkotti galanii jedhanu Li'iltawayin kan jedhamtu kun Dimeexiroosiin akka jetteen wanti kun dhugumaan abbaa manummaa fi haati manummaa keenya kun walquunnamtiin gaa'elaa keenya kun sitti toleeti gammaddeettaa jetteetiyyuu gaafatteen. Yeroo kanatti an gammadee osoo hin taane fedhama abbaa keenya raawwachuudhaa fi ajaja abboota keenya raawwachuudhaan malee natti toleedhaan miti jireen. Kanaaf akka gochuu hin dandeenya. Akka seera walquunnamtii raawwanne fakkeessine wajjiniin akka waan jiraanne goone ani fatii seera waaqayyoo kabajannee dingilinnaa keenyaan jiraachuu hin dandeenya jetteetiyyuu hin gorsiteeni. Itti gammadeennis wajjiniin galgala mana tokko keessa bulu siree tokko irra wayyaa tokko uffatanii bulu garuutii gidduu isaaniitti mucaan dhalatus lamaan isaaniiyyuu seerri uumama isaanii osoo hin jijjiiramiin waggaa 48 wajjiniin jiraatan. Ergamaa Gabreeliin koochoo isaa ergamaa Mikaa'eliin koochoo isaa jiraattuu isaanii wajjiniin osoo jiraatanuu jarreen kun jechaadha. Waggaa 48 kana keessatti osoo haala kanaan jiraatanuu guyyaa tokko gara iddoo dhaabaa wayiniitti galeetiyyuu biqiltuu ammuma dhaabamtee ammuma ija godhatte tokko argeetiyyuu biqiltuu sana ija see fuudhee haadha manaa isaatti fideetiyyuu ilaa haadha manaa koo biqiltuun kun harka namaatiin kan hin facaane osoo hin facaafamii yookaan osoo hin biqilin ija kan godhatteedha jedhee gaafatti kan biqiltuu kana gara Phaaphaasii jiran Phaaphaasii biyya Iskindiriyaa kanatti geessiti eebbattiin fudhadhu jetteetiyyuu isa gorsitiin eebba kana fudhachuudhaa fi gara sanatti gaafa geessee jiru kanaan dura ergamaa waaqayyoo Phaaphaasii biyya Iskindiriyaatiin nama biqiltuu ija wayinii yookaan immoo dhaabaa wayinii kana sitti fidee isa Phaaphaasii gootee bakka keetti muudda jedheedhaan. Ilaalaa namni kun Phaaphaasii kan ta'u nama higgaawii osoo hin taane nama fuudhee abbaa manummaa fi amanummaa gaa'elaan murtaa'e osoo hin taane nama dingilinnaadhaan jiraateetiyyuu monoksee ta'e monoksinnaarraa immoo gara Phaaphaasummaatti guddachuu danda'a. Haa ta'uutii garuu jarri kun abbaa manaa fi amanaa akka ta'anitti akka isaan wal fuudhanii wajjin jiraatanitti uummanni beeka. Gaaffii guddaatu uumame. Kana booda biqiltuu kana ija biqiltuu kana gaafa inni geessu Phaaphaasiin kun bakka kootti kan gaafa hin jirre teessoo warra taa'ee Phaaphaasii ta'ee isin gaggeessu mana kiristiyaanaa bulchuu Dimeexiroosiidha jedhee gaafa inni uummatatti beeksisu uummanni gonkumaale wanta abboonni keenya nutti hin dabarsin kanaan dura wanta ta'e hin beekne bara kana keessa hin ta'u namni fuudhee haadha manaa qabu Phaaphaasiin irratti hin ta'uranii gonkumuutti ka'an. Kanaan gabaabaan wanti seenaa isaa gabaabsuudhaa fi Phaaphaasiin kun akka haadha manaa osoo qabu dingilii ta'e osoo jiru higgaawii
nama jedhamu ta'uusaa yookaan immoo nama seera qabeessa abbaa amanummaa murtaa'e abbaa amanummaa murtaa'e immoo seerri isaa yookaan dinqilinnaan kan hin diigamne ta'uusaa karaa mul'ataatiin Waaqayyo Paappaasii kanatti mul'isee uummata akka hubachiisu isa godheera jechaadha. Kanaaf seera kana keessa darbee waa'een dhaabaraa kun waa'een bara haaraa kun akkamittiin manni kiristaanaa akka barsiisan hedama jedhanu guyyaan du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sanbatarraa darbuu hin qabu. Guyyaan bu'uu Hafuura Qulqulluu yookaan Pheenxaqoostii ayyaana guyyaa 50ffaan jedhamu kun sanbatarraa yookaan dilbatarraa darbuu hin qabu. Kanaaf iyyuu guyyaa kana argachuudhaan maalan godha gaafa jedhu subaa'ee galee subaa'ee sana keessatti Waaqayyo mul'ata kenneefi mul'ata sanaan arge. Mul'anni sun baay'ee musuusibii walitti makama gati ta'ee fi maqaan haala lakkoofsaa yookaan immoo dhaabaraa kun illee maal jedhame baahira asaab jedhaniiti iyyuu maqaa isaa waaman. Galaana yaadaa jechaadha. Galaana yaadaa kan bira hin gahamne jechaadha. Addunyaan illee saayinsiidhaan akka seera herreegaatti lakkaa'amee amma yoonaa isa manni kiristaanaa abboonni keenya seera kana beekanu manni kiristaanaa kan beektu saayinsiin illee amma har'aatti kan bira hin gahamne galaana yaadaa kan jedhamu kanadha. Kanaaf manni kiristaanaa Itoophiyaan har'a lakkoofsa seen bara haaraa jettee guyyaa kaalandarii mana mootummaattis guyyaa kaalandarii ayyaana adda addaa tsoomiin adda addaa guyyaan ayyaanota adda addaa itti kabajaman kan bu'uursee lafa keessa mana kiristaanaa gatii ta'ee fi qabeenya seen addunyaadhaaf gumaachise malee ga'ee seen taphatte duwwaa jechuu kan hin dandeenye ta'uu itti dabaluu barbaadetanii galatuma. Waaqayyo sagalee jireenyaa barsiisota keenya nu kana geessisu. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo irra deebi'een jira bagattiin isin ga'ee. Egaan waan baay'ee akka raawwattan ni beekna. Gaaffii tokkochidha. Tokko kan immoo sa'aatii qaama wajjin gaggabaabsanii nama tokko isaa ta'uu keessummoota keenya keessaa nama isaa ta'uu nu deebisu jechuudha. Inni dhumaa akkasidha. Kiristaanonni ayyaana mana kiristaanaa kamiyyuu akkamitti dabarsuutii qaba. Fakkeenyaaf akkuma beekamu mana kiristaanaa keenya ayyaanota gurguddoo ayyaanota xiqqoo jettee manni kiristaanaa keenya gargar baastee kan isheen barsiistu kan isheen barsiistee jirtu. Kanaaf namoonni immoo gaafa ayyaana waggaa dabarsan kan akkamittiin dabarsuu qabu. Seera ba'umsaa boqonnaa 32 lakkoofsa tokko irratti gaafa ilaallu sabni Israa'el biyya Misiraa keessaa ergi ba'anii dhufanii gammoojjii Siinaa gaara Siinaa jala innaa ta'anii jiran Museen gaara Siinaa gubbaa irratti Waaqayyo waliin dubbata. Sabni Israa'el immoo waaqa tolfamaa dhaabatanii tuyyuu isaaf sagadaa aarsaa isaaf dhiyeessaa isa waaqeffatu. Kun haala kamiin kabajamaa ture jennee walaalle nyaataaf dhugaatiin hin nyaatanii, hin dhuganii, hin quufanii sana booda sirbuuf ka'anii jedhe saboota Waaqayyo. Kanaatiif egaa ayyaanni nu ayyaaneffannu kun ammas taanaan nyaataaf dhugaatii irraa adda bahee tariiti ayyaana kana ayyaana fakkeessuudhaaf nyaataaf dhugaatii qopheessuu nyaataaf dhugaatiidhaan kabajachuun akkuma namummaatti namuusaatti yoo jiraate illee haa ta'u iyyuu malee eenyu waliin nyaachuudha qabnaa eenyu waliin dhuguudha qabnee jennee immoo yoo ilaalle wangeela Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 14 gubbaa irratti Kiristoos akkas jedhee yoo barsiisu jira. Ala sagantaa qopheeffattanii jettan mana keessan keessatti waan nyaattan waan dhugdan gaafa qopheeffattanii jettan warreen harka hin qaban warreen ala qalleeyyii ta'an warreen nyaatanii dhuganii buluu hin dandeenye warreen gaarummaa keessatti kufanii jiran namummaadhaan sinii qixxaatanii jireenyaan sin gartaan jara waliin dabarsaa. Innaa kana yoo kana gootan kaffaltiin keessan mindaan keessan ilmi namaa ulfina guddaadhaan gaafa deebi'ee dhufee jiru innas sinii kaffalamaa jireetu iyyuu kaffaltiin isaallee yoo akka ta'e sirriitti nutti bee jira jechaadha saboota Waaqayyoo. Bara keenya keessa garuu ayyaanni haala kamiin kabajamu yoo jennee ilaalle qixxeenuma gateettii keenyaatiin namoota wal fakkaatan beekumsaan akkasumas hiriyummaadhaan, firummaadhaan, qomummaadhaan wal gaafanna malee nama ta'uu isaatiin nama isa gaafachuu hin dandeenye. Qufee mana isaa keessatti waan nyaatu waan dhugu dhabee guyyaa har'aa ga'uu isaallee ayyaanni anaaf isin bukkeetti ayyaanummaa isaa darbee nyaataaf dhugaatiidhaan ayyaaneffatu isa bukkeetti jireenya isaa keessatti illee dukkanatti ta'ee nama jiru sana hubachuun ilaaluun baay'ee barbaachisaa akka ta'e kitaabni qulqulluun anaaf isinitti haasa'a jechaadha. Dabalatee kanuma irratti kanan ibsuu barbaadu maal inni guyyaa ayyaanaa qofaa miti. Inni hubachuudhaa qabu. Guyyaadhuma sooma keenyaallee kan nuti soomuudhaa qabnu kan illee nuti dabarsuudhaa qabnu akka jaalala Waaqayyooti. Maaliif yoo jenne raajii Isaayyaas boqonnaa 58 lakkoofsa 3 gubbaa irratti bara sooma keessanii keessaa waan feetan raawwattuu jedha Gooftaan. Ala soomnu waan feetu raawwanne ala hiikaas immoo waan foon keenya fedhu raawwachaatii jira. Kana keessatti Waaqayyoon gammachiisuun hin argamaa jenne yoo ilaalle ofuma keenyaa foon keenya gammachiifne nyaachuu keenyaan dhuguu keenyaan deeffanne kanuma bukkeedhaan dabarra malee ayyaana sana keessatti dhuguma Waaqayyoon arganneerraa
yaada waaqayyoo guunneerraa ayyaana kanarratti waaqayyoon waliin argameera jennee yoo of madaallate daandii ammatti jirru yookaanis immoo wantoota walaatti dabarsinee sanarraa adda baanee akka jirru kitaabni qulqulluun anaaf isiniif dhugaa ba'a jechaadha. Zikrii alazakkarullee kan ragaa ba'uuf zikrii alazakkaru ragaa kan ba'uuf dadhabaa tokko fidee of keessa kaa'e. Zikriin sun maqaa Fayyisaa addunyaatiin yoo zakkarame hiyyeessa tokko isaan kan qabne isa ijaan qabne isa qaama hidhate tokko yoo hirmaachise zikrii sana keessatti madaani'aalamiin yookiin Fayyisaa addunyaan ni jedhame jaraaf hirmaata zikrii sana keessatti. Maaramii si yoo zakkaree zikrii maaramii sana keessatti harka qalleeyyii tokko nama dadhabaa tokko fidee hiyyeessa tokko fidee isaa wajjin zikrii sana yaadannoo sana yoo geggeesse zikrii maaramii yoo ta'e maaramii dhufte keessatti argamti. Zikrii jechuun kana ofii miiltoodhaan yookiin gaaddanyinatiidhaan ati kuntuu naa nyaadhu darabee walii baasan miti. Amma amantaa keenya keessatti jala muramee beekamuu kan qabu eenyullee zikrii gaafa zakkamu. Gaafa yaadannoo maqaa wareegamtootaanis haa ta'u, ergamootaanis haa ta'u, sillaaseedhaanis haa ta'u, takliyeedhaanis haa ta'u. Zikrii sana keessatti namni keessummaan addaa argamuu qabu. Keessummaan addaa sun eenyu? Nama dadhabaa ta'u. Inni zikrii yookiin ragaa nuuf ta'a jechaadha. Zikrii kanarraa zakkarama. Kanaaf ayyaana laga baajeffannu yeroo baay'ee nyaachuu dhuguun cubbuu qabaatee miti. Namni kamiyyuu ayyaana kana kabaju bara jijjiirratu inni itti beekee hubachuu qabu boleessi keenya dubbataniiru. Ani immoo kan inni itti dabalu tokkoffaa wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 35 hanga 40 barreeffamee jiru sana. Innis maalni beela'ee nyaachistaniittu, dheebodhee na obaastaniittu, keessummaa ta'ee dhufnaan na keessummeessitaniittu, daaree natti uffistaniittu, dhukkubsadhee na gaafattaniittu, hidhamee gara koo dhuftaniittu. Isa jedhu Gooftaa Yesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsee gaafa dhufu mootummaa isaa keessatti warra kana raawwatani kan inni galateeffatu kan siddistuu qaalaa ta'u Wangeelii warra jedhaman sana keessaa jira. Jara keessa warra kana raawwate kan inni eebbifamtoota abbaa kootii yaa abbaatii burukaan nu waabee burukaan inni jedhu warra kana raawwate. Kana raawwachuu yoo dandeenya beektu gaafa ayyaana kabaju. Ayyaanni keenya ayyaana eebbaa akka nu ta'utti lubbuudhaanis fooniinis akka eebbisamnutti nama addaa firummaa jedhannee miti, dhiigummaa jedhannee miti. Maqaa kiristaanaatiin, maquma sillaaseetiin, maqaa waaqayyootiin nama uumame tokko rakkataa tokko finnee guyyaa ayyaana kana wajjin hin kabajna yoo ta'e ayyaanni keenya lubbuudhaanis fooniinis nu eebbisa. Gammachuun kana caalees hin jiru jechaadha. Kanaafuu amma ayyaana kana irratti hundumti keenya hiyyeessaa wajjin nama akka qalleeyyii wajjin akka dabarsinu jedha. Kiristaanonni akkamiin kabaju isa jedhuuf deebiin keenya kana jechuudha. Galatooma. Nuyi gammachuun keenya kan argamu Waaqayyo gammachuu keenya obboleessa keenya keessa kaa'ee gati ta'ee fi gammachuu obboleessaa kennuudhaan obboleessa kolfuu keessatti nuyi gammaduu qabna. Nama gaddisiisnee gammaduu gatii hin danda'amnee fi ollaa keenya utuu waan gammaduu gatii hin dandeenyeef gammachuu argachuudhaaf kennuu nu barbaachisa. Isa jirutti dabaluu fi Waaqayyo galanna ta'u. Waldaan kun baga booqaa birraa geessan jechuun barbaada. Itti dabalee immoo yeroo ammaa biyyi keenya egaa yeroo waraanni itti gaggeessamaa jirudha. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa buusee Waaqayyos nutti araaramee barri kun barri 2014 bara nageenyaa, bara waraanni itti dhaabbatu, bara uummanni Itoophiyaa tokko ta'ee bara araaraa kana waliin dabarsu akka nuuf taasisu gara Waaqayyootti iyyaa uummanni kiristaanaa Itoophiyaas ta'ee Itoophiyaan ala jiran hundumtuu baga bara 2014 isin ga'e jechaa isin immoo warri sagantaa kana bifa kanaan qopheessitanii uummata keenyaaf mana amantaa keenyaa mana kiristaanaa amantaa ortodoksii tawaahidoo bakka buunee ergaa uummata keenyaaf akka dabarsinu sagantaa kana waan nu mijeessitaniif maqaa manbara bibbisnaa yookiin kutaa biyya lallabaa Iluu Abbaa Booriitiin guddaa galatoomaa isinii jechuun barbaada. Ulfaadha. Makliitiin keenya kan Waaqayyo nutti kenne addunyaa kanatti nu babbaase maal akka ta'e Waaqayyo irraa adda baafannee bu'aa gaarii fiduu akka dandeenyuuf wanta hamaa hojjechuu miidiyaa adda addaatti wantoota gagadhiifaman barriin gaddaa baroota moofaa kana keessa hojjechaa turre ammaa qabnee dhaabnee baratti araaramneerraa tokko taaneerraa jechuu qabna.
maaliif uumamarraa barachuu qabna gatii ta'eeraaf jechuudha. Birraan nuu baree gaafa jennu Amaaraadhaa fi Amaariffaan, Oromoodhaaf Oromiffaan, Tigreedhaaf Tigriffaan hin bariinedha. Kanaaf tokkummaadhaan birraan namummaadhaan hunda keenyaaf guyyaa tokko nu baree gadhee fi tokkummaa keenya dursannee Waaqayyo guyyaa tokko guyyaa haaraa wal qixxeetti qomoo keenyaan guyyaa adda addaa otoo hin godhin qomoo keenyaan alatti namummaa keenyaan bara haaraa akka carraatti gatii nuuf kenneef itti hojjennee bara hamaa isaa dabarsine sana abaarree barrinne hammeenyatti barreessine feesbuukii kana baarsaatti goone miidiyaa adda addaa namatti wal nyaachisne namatti wal lolchiisne sun nu aaga'u jennee akkuma Phexros jedhu bara haaraa kanatti waan haaraa waan Waaqayyo jaallatu baratti hojjennu Waaqayyo akka nu taasisu hawwii keenya dabarsaa waa'ee Itoophiyaatii fi waa'ee waraana biyya keenyaatii fi waa'ee hirree hammeenyaa namoota Itoophiyaadhaatti achi ol kaasanuu fi afaan beeknuun dandeettii qabnuun beekumsa qabnuun Itoophiyaa cimnee dhaabbannee kadhannaadhaan Waaqayyoon gaafannee nageenyi biyya keenyaaf akka bu'u Waaqayyoon akka gaafannu ergaa mana kiristaanaa keenya dabarsuu barbaada. Waaqayyoof galanna ta'u inni hunda keenyaaf abbaa nageenyaa gatii ta'eef nageenya biyya keenyaaf akka kennu hawwina. Raajii Isaayyaas boqonnaa 61 lakkoofsa 3 irratti gaafa ilaallu Waaqayyo akkas jedhaa jedha. Daaraa otoo hin taane gonfoon sinutti uffisa. Boo'icha otoo hin taane zayita gammachuu mataa keessanitti dibu. Gaddas otoo hin taane gammachuu guddaan isinitti uffisa jedhee Waaqayyo dubbatee jira jedhe saboota Waaqayyo. Wantoota kana kan argachuudhaan dandeenyu yoo akka yaada Waaqayyootti deddeebinee namummaa keenya isa Waaqayyoon gammachiisu isa eenyummaa keenyaaf ulfina fidu hojii gaarummaa qabuun amantaadhaan jabaannee akka siyaasaa yookaanis immoo garaagarummaa lafaatiin wal qoqqoodnee jiraachuu keenyaan osoo hin taane yaada Waaqayyoo isa nu tokko nu godhu Waaqayyo abbaa keenya tokko ta'e haadha keenya mana kiristaanaa ishee tokko taate keessatti tokkummaadhaan yoo jiraanne yaada Waaqayyoo guunnee galma isaa keessatti wal geenye waan ta'eef barri haaraa kun hojii gaarii hojjennee hojii cubbuu keessaa gargar baanee lapheen keenya laphee Waaqayyoof ajajamu isaaf akkuma ta'ee akkuma kana haaraa akka jedhan nutis waan haaraa fuula Waaqayyoo duratti nu haaromsee dhaabbisuu jennee mootummaa isaa dhaabnee galataaf akka dhaabannuuf Waaqayyoon akka nu gargaaruuf fayyama isaa nuuf ta'u irra deebiidhaan barri haaraa kun bara nagaa, bara badhaadhinaa, bara hojii, bara milkoominaa biyyi keenya dhukaasa keessaa rasaasa keessaa baatee tasgabbiidhaan saboonni hundumtuu wal jaalatanii biyya keessa jiraatan akka nu godhuuf fayyama Waaqayyoo nuuf ta'u galatooma. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo kanarraati sagantaa kana marii kanarraati waan baay'ee akka hubattan abdii ni qabna. Egaan sagantaa keenya xumureera jechuudha. Abbaa keenya akkasumallee barsiisota keenya dabalatee gaaffii nuyi gaafanne deebiiqaa waan nu deebisaniif maqaa Waaqayyootiin Waaqayyoo isaan eebbisuu isaaniin jenna. Bara tajaajila isaanis Waaqayyoo isaaniif adeemsisuu jenna.